Na dhageessanii? Inni dhageenye. Okay. Baabu man aada alhadiisa talaatan liyufhama anhu. Baabni kuni baaba nama haasawa hoggu sadii itti deebi'ee ji'uu akka isarraa hubatamuuf, akka isarraa fahamamuuf waan ji'u hoggu sadii itti deebi'ee nama ji'u nuu ibsa jechuu namaa ibsa. عن أنس رضي الله عنه، أنس الرا أديفمي جا رب الرا جالته، عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي الرا أديسه، أنه كان إذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا. جاء نبي ربي هو دبته هو سدي ديبسا حتى تفهم عنه، أنك إسر هبتمتت، أنك إسر فهممتت. وإذا أتى على قوم، ummata tokko irratti hoggaa dhufees، فسلم عليهم، isaan irratti hogguu salaamate، سلم ثلاثا، hogguu sadii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jaan rasuulli عليه الصلاة والسلام. Hayyee, باب تعليم الرجل أمته وأهله. Baabni kun gartee namichi gabrittii isaatii fi warra isaa barsiisuudha nuu ibsiti. عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه، أبو موسى، أبي موسى أبا موسى الرا وديفم جرب الرجالة، قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نجي: ثلاثة لهم أجران، نم سدي من دالمات جرا في أدرا، رجل من أهل الكتاب، نما تقور أهل الكتاب الراخته، يهودا تو نصارى تو، آمن بنبيه، نبي زاخت إرجمت آمنه، هاجن مع عيسى آمنه، وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم، أماس محمد آمنه، أجري لما قبجت وقام محمد إرجمه، محمد آمنه صلى الله عليه وسلم. خلمي سادا، والعبد المملوك، قبرتش بتمار، إذا أدى حق الله، وجوه ربي في الراجيس، salaatee, soomanee, waan isarra waajibaa godhe، وحق مواليه، haqa mooticha isaatis, mootichi isaa waan isarraa qabu haqa sunis godhe, ajrii lama qaba. ورجل كانت عنده أمة، ammaas namicha gabrittii qabu، يطؤها، ka isii wajji rafu gabrittii isaa tana، فأدبها فأحسن تأديبها، adabeeti akka gaaritti tolchee adaba barsiise، وعلمها، san qofaa miti, immaas ni barsiise، فأحسن تعليمها، tolcheeti barsiise, barsiisuu siidhaatis akka gaaritti tolche، ثم أعتقها، eegasii isii ni bilisoomsee، فتزوجها، isii ni haa godhate. Duraan hogguu gabritti kanuma wajji rafani, wanni hin bu'ata kallee nuun barbaachisu. فتزوجها، eegasii isii ni fuudhe، فله أجران، mindaa lama qabaa. باب عظة الإمام النساء وتعليمهن. Baabni kun gartee imaamtichi dubartii gorsuu fi isaan barsiisuu keessa kaayamaadha. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه، رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس رضي من ربي سلمان الرواجالة، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، خرج به ومعه بلال، قدو بلال ساوججر، رضي الله عنه، فظنا، نسه نبيين، أنه لم يسمع النساء، dubartii hin dhageessifne, wa'azii inni godhe dubartiin hin dhageenyeese. Ayyee, فوعظهن، duuba dubartii ni gorse، وأمرهن، isaan ni ajaje بالصدقة، sadaqattuudhatti. فجعلت المرأة، ni seente, ee شرعت jechuudha, ni eegalte yookaan ni seente، المرأة، dubartiin، تلقي القرطا، waan faaya gurra kaayyattu san firraa baaftee darbite, darbuu eegalte. Sana darbuudhas seente، والخاتم، hamartiidhaas darbuudhas seente. وبلال يأخذ في طرف ثوبه، bilaal huccuu isaa keessatti walitti qabee gura jira, xarafa huccuu isaa keessatti waan isaan gartee sadaqaa jennaan waanuma ofirraa qaban faaya isaanii cufa haran. Ayyee, باب الحرص على الحديث. Baabni kun gartee bololuu hadiisa irratti, hadiisa harkachuu barachuu. Dhaggeeffachuu irratti bololuudha nuu ibsa, bolola qabaachuu. An Abii Hureeyrata radiyallaahu anhu, Abuu Hureeyraa irraa odeeyfame, qaala qultu niin jee je, Yaa Rasuulallaah, yaa Rasuula Rabbii, yaa Ergamaa Rabbiitiin jee, man as'adu nnaasi bi shafaa'atika yawmal qiyaamati, irra gammadaan namaa eenyuun je'ee shafaa'aa teetiin guyyaa qiyaamaa je'eetiin gaafadhe je. Faqaala Rasuulullaah, Ergamaan Rabbii ni je'e, laqad dhanantu yaa Abaa Hureyra allaa yas'alanii min an haadhal hadiithi ahadun awwala minka, niin sehee je'e gartee Rasuulli, yaa Abaa Hureyraa, tokkolleen, Abdurrahmaan ibnu Sakhriiti maqaan isaatii, allaa yas'alanii na gaafachuu dhabuudhaan sehee mirkaneeyfadhe beekhe je'e. Hadiisa kanarraa, ahadun nam tokkolleenuu awwala minka si dura. Maaliif jennaan, limaa ra'eytu min hirsika, waaniin arkeefi waaniin beekeefi bololuu keetiif. Baabni gaamma kuunnoo Bukhaariin hangasuma keessa fixe. Bololuu keetiif waaniin arkeefi ja'alal hadiisi, hadiisa irratti, hadiisa barachuu irratti, haffazuu irratti. Amma as'adunnaasi je'een nabiyyiin, irra gammadaan namaa, bishafaa'atii, shafaa'aa tiyyaan, yawmal qiyaamati, guyyaa qiyaamaadha, man qaala laa ilaaha illallah khaalisan min qalbii aw nafsihi, shakkun min arraawi. Man qaala, nama jee, laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramu hin jiru, illallahu, Rabbii tokkicha malee, khaalisan, namni kun haala qulqulleessaa ta'een, min qalbihi, qalbii isaatirraa, aw nafsii, takka nafsee isaatirraa. Hayyee, baabu kayfa yuqbadu ilmu. Baabni kun akkamitti beekumsi fuudhamaa, baaba akka gartee beekumsi itti fuudhamu nu ibsu. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، عبد الله بن عمرو بن العاص ربي سلم عن الروا جالت قال نجي، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نين يقول خجو، إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. Rabbiin ilmiin fuudhuu fuudhicha akkanumatti buutu, من العباد, gabricharraa. ولكن, hadiisa biraa keessatti, qalbii namaa keessa akkanumatti ilmii buteen fuudhuu ya. ولكن, akki Rabbiin ilmii itti fuudhu haa ta'u, يقبض العلم بقبض العلماء, ulamaa'oota guurrachuudhaan ilmii fuudhaa. Qarnuma kana keessa, subhaanallah, ulamaa'iin gurguddoon akka Sheekul Albaanii, Ibnu Baaz, Sheekh Useymiin, Sheekh Muhammad Adam Walloo, Sheekh Muhammad Amiin Karroo, jarri gurguddaan kun hundinuu, ulamaa'ii akka gaaraa hundinuu, agartee wanni isaan sossoosu hin jirre, akka baharaa qe'een isaanii, ilmiin isaanii deeman akkana fudhata jee. Alama qiyaamati irraa akkasi guure, حتى إذا لم يبق عالما, nama aalima dhugaa ka ilmi isaatiif dalagatu tokko hangan hambifnetti, اتخذ الناس رؤوسا جهالا, duuba ummanni ni godhata jagartee mataadha godhata, ummata wallaalaa. فسئلوا, ni gaafatamanii, فأفتوا, fatwaadha godhan. Dubbiin jabdu, yaa Rabbi nu sattahe. بغير علم, beekumsaan maletti, فضلوا وأضلوا. فضلوا, ifiifis jallataniiti, وأضلوا, namaas jallisan jaa. Garte amriin fatwaadhaa jabduudha. Ulamaa'iin asaabaa gurguddaan akka Umar ibn Khattaab dhufan ni sodaata. Hin beeynu jaa, hin beeynuun hin jirtumma. Yaa Allah, yaa Rabbi. باب هل يجعل للنساء يوم على حدة في العلم. Baabni kun sini godhamaahii dubartiidhaaf guyyaan kophaadhaa ilmii barsiisuu keessatti. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أبو سعيد الخدري راودي فما جرب الرجالة، قال نجي، قالت النساء، dubartiin ni jette، للنبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي ni jette، غلبنا عليك الرجال، dhiirti sirratti nu moote, yeroo ta'e hunda ilmii ati dabarsitu isaaniitiitu nurra arkata jedhanii himatan. فاجعل لنا, nuu godhi, يوما من نفسك, guyyaa tokko nuu godhii, kophaa teenya ifirraa filadhu, guyyaa tokko nuu godhii jedhanii. فوعدهن, ballama seeneef Rasuulli عليه الصلاة والسلام. فوعدهن يوما, guyyaa tokko ballama seenee fi لقيهن فيه, guyyaa sun keessatti isaan qunnamee, فوعظهن, isaan gorse duuba, وأمرهن, isaan ni ajajee. فقال فيما قال, Waan je'e keeysatti ni je'e lahunna isaanii waan isaaniin je'e keeysatti maa minkunna isinirraa hin taane je'e. Imra'atun gorsa sun keeysa akkana jechuufaa jira. Imra'atun dubartiin tuqaddimu thalaatatan min waladihaa ta ilmaan sadii dabarfattu ta ilmaan sadii irraa du'an odoo hin ballaghin odoo diliin yeroo diliin itti katabamuun hin gahin illaa idaa kaana lahaa hijaabun minan naari yoo isiidhaaf ta'an malee jechuudha. Girdoo ibidda azaabaatirraa. Faqaalat imra'atun minhunna dubartiin takka ta jara dubartii dhaggeeffachuu jirturraa taate ni jette. Wathneyni lama hoo ta lama dabarfatte hoo hikkamii jedhe. Qaala sneyni lamaas jeen Rasuulli. Wafii riwaayatin riwaaya biraa keessatti ammaas takka hoo jedhanii gaafatanii takkaas jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Asitti immoo Bukhaariin hangasuma guddise ammaas. Wafii riwaayatin an Abi Hureyrata riwaayaa biraa keessatti Abu Hureyraa irraa odeeffamte radiyallahu anhu Rabbi irraa haa jaalatu lam yablughul hintha dilii kan gahin jechuun kan ballaghinii akkana jechuu jira ogguun gartee riwaayaa sun keessatti ziyaadaan ammas qabdi jechuudha. Sadii ka dabarfattee ilmaan siitirraa lam yablughul hintha achitti akkasii ziyaadaan. Baabu man sami'a shay'an faraaja'a hattaa ya'rifahu. Baabni kun nama waa takka dhagayee deebi'ee hanga beekutti gaafate irra deebi'ee. An Aishata radiyallahu anhaa Aishaa irraa odeeffame Rabbi irraa haa jaalatu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii nagaa rahmanni isarratti haa jiraatu qaala ni jedhe. Man huusiba cudhiba jedhe. Namni hisaabame guyyaa qiyaamaa qixaaxame jedhe. Qaalat Aa'ishatu faqultu awalaysa Allaahu yaquulu azza wa jalla fasawfa yuhaasabu hisaaban yasiiraa. Hisaaba laafaadha hisaabamanii fasawfa ganaadha yuhaasabu hisaaban hisaaban yasiiraa hisaaba laafaa. Ka dhibee hin qabne mu'minni Rabbiin akkana hin ju'uuhii jetteen Aa'ishaan amma gaa. Faqaala ni jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaami innamaa dhaalika al-ardu sun dalaguma isaanii irra fiduudha qormaataa miti sun waan abbichi sun dalage dura fidanii garsiisuudha. Walaakin ammoo haa tahu man nuuqisha al-hisaaba yahlik Namni hisaabni isaa qorame, ati waan akkanaa hin dalayne guyyaa akkasii, bakka akkasiititti, yeroo akkanaa waan akkanaa hin goone. Namni kun irra gaafuma sanummaanuu azaabaa halaakame jedhe namni sun. Baabu liyuballigha al-ilma ash-shaahidu al-ghaa'iba. Baabni kun namni dhufee achi jiru ka fagoo jiruun ilmii haa gehu jechuudha nuu ibsa. An Abii Shureyhin radiyallahu anhu Abii Shureyh irraa odeeyfame Rabbi irraa haa jaalatu qaala sami'tu Rasuulallahi sallallahu aleyhi wasallam Nabiyyii Rabbii ergamaa Rabbii niin dhagee je'e yawman guyyaa yawmal fathi guyyaa fathii Makkaa niin dhagee je'e yaquulu ka ju'u qawlan jecha ka ju'uun dhagee je'e sami'atu udhunaaya gurri kiyya lamaan dhageeyse je'e jecha sun wa wa'aahu qalbii qalbiin tiyya saffaste je'e. Wa absaratu aynaaya iji tiyya lamaaniis agarte hoggaa hiina takallama bihi hoggaa dubbatu san nabiyyii garte. Hamidallaaha alhamdulillaahi jeet wa athnaa alayhi Rabbi faarsee thumma qaala eegasii je'e nabiyyiin Rabbii inna makkata makka je'e dhugumatti harrama Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol ta'e haraam godhe je'e. Walam tuharrimhaa maaliif isii keessa loluu himuufuu deema gaha inni nu walam tuharrimhaa annaasu Namni haraam hin goone jette. Falaa, suniifuu falaa yaxillu li imri'in nam tokkolleefuu halaal hin godhamu. Yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri guyyaa guyyaa yu'minu billaahi Rabbii fi wal yawmil aakhiri guyyaa aakhiraatitti ka amanu an yasfika bihaa daman Makka keessatti dhiiga gad naquun jechuudha. Walaa yacdida bihaa shajaran shajaratan mukkeen siitillee ciruun. Dhoorkaadha jee gartee. Fa'in ahadun Yoonii fi tokko tarakhasaa liqitaali rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam fiihaa nabiyyiidhaaf rukhsaan godhamee loluun isii keessatti yoonii fi je'an faquuluu je'aa je'een inna Allaaha qad adhina lirasuulihi Rabbiin ergamaa isaatiif hayyama godhee je'a walam ya'adan lakum isiniif hayyama hin goone wa innamaa adhina lii wanni Rabbiin hayyama naa godheef Saa'atan min nahaarin yeroo takka ta guyyaa irraa taate guyyaa fatii makkaa subii irraa hamma asrii qofa inninuu achi booda hin danda'u achi keessa loluu. Thumma aadat hurmatuhaa haraaminaan sii deebite achi booda. Al-yawma har'a jee Rasuulli ka hurmatihaa bil amsi akkuma kalee haraam turte sunitti haraami. Waliyuballigha shaahidul ghaa'iba jee warri as jirtan warra fagoo jiruun haa ge'u jee Rasuulli alayhi salaatu as jiru ka fagoo jiruun haa ge'u. Baabu ithmi man kadhaba ala nabiyyi sallallahu alayhi wasallam baabni kun dilii nama rasuula rabbiitirra kijiba kaayeeti ibsiti. عن علي رضي الله عنه علي را أديفم رب الرجالة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجم ربي نين يقول خجؤوا لا تكذبوا علي نرت كجبنا فإنه من كذب علي نمني نرك كجب خجب نرخاي فليتبوأ مقعده من النار ها قبل فتو جرتي تيسو صاحب الدرة بيد سينا يجو. عن سلمة بن الأكوع سلمة بن الأكوع راودي فمج رضي الله عنه ربي سر رجالة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي نين دقيج أخجو يقول خجو من يقول علي ما لم أقل نمني نرتك واني ننجئن إساج إيه نمني جئ فليتبوأ مقعده من النار تيسو سها كبيفته جغرتي بالدرا. عن أبي هريرة رضي الله عنه أبو هريرة رضي الله رب الرجالة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال نبي إني تسموا باسمي مقاخي بافردا مقاخي يا والياما محمد جا بافردا ولا تكنوا بكنيتي كنيا خيام بافتنا أبا القاسم إنجئنا خوني مقام محمد نمك أبو في Abul Qaasim wali qabuudhaatiitu dhoorkaadha. Ammoo jumhuurri ulamaa hoggaa nabiyyiin jiru sun malee achi booda dhibee hin qabu. Abbaa Qaasim jechuun fi Muhammad jechuun adda addaa ta'uu walitti dhufuus humaan qabu. Hoggaan inni jiru sun ammoo dhoorkaadha. Waman ra'aanii namni na arke fil manaami manaama keessatti namni na arke yaa nabiyyiin faqad ra'aanii dhuguman na arke. فإن الشيطان لا يتمثل بي فيا شيطان أكخيت أكخيا مثلون دنده أكخيات تكون دنده. فإن الشيطان لا يتمثل في صورة جد تكون دنده شيطان. ومن كذب علي متعمدا نمني بخادا أنا مرة كجيبوداف نيتي نمني نرى كجيب خاي يتبوأ مقعده من النار تيسو سابي دراب كيف. باب كتابة العلم باب نخون يرتي علمي خطبوا رئيب. وعنه رضي الله عنه اسم الرعودي فميج أبو هريرة مرة أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قال نجي إن الله حبس ربي نهدي عن مكة مكراني الفيل أربعة ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أو القتل تكاو أجيتشران هدي وسلط عليهم رسول الله إسان الرن موسفم إرجما ربي والمؤمنون مؤمنون على دجاج فإنها لا تحل لأحد قبلي نمت كل فو حلال يكون أمنين درت ولا تحل لأحد بعدي مكما بانا ما خيسر لولون أنا بوداس نمت كل فو حلال يكون على دجاج أواجدا وإنها حلت لي ساعة من نهار ساعة كتبوا يرتات حلال نقول أمتي أنا أبو تنمريف جنسني ألا وإنها ساعتي هذه أجي أما إسين ساعة أما جرتان حرام حرام جي لا يختلى شوكها قرنسيتس انشرم ولا يعضد شجرها مكنسيتس مرم ولا تلتقط ساقطتها wanni badee lafa bu'ees hin fuudhamtu makka keessatti illaa limunshidin nama itti iyyaafachuu barbaaduuf malee namni biraan fuudhu. Faman qutilaa namni duraa ajjeefame achitti silaama faman qutilaan nama ajjeefame jechuudha ammoo namni duraa maalirraa hibeeyne fahuwa bikhiyaareen yoo hadu'e taate khiyaara lama qabaachuun hin tahu namni duraa ajjeefame sun filmaata lama fahuwa bikhayri nazarayn jechuudha inni filmaata lama jidduudha jira imma an yucqala yookaan diyaa namni namirraa du'e sun diyaa fudhachuudha gaala 100 wa imma an yuqaada ahlul qatiili. Yookaahu qisaasa warri gartee qatiilee ajjeesee sun qisaasa irraa baasuudha. Ajjeesu isa nama isaa irraa ajjeese sun. فجاء رجل namtichi tokko ni dhufe rasuulatti من أهل اليمن warra Yaman irraa katee فقال ni jedhe اكتب لي يا رسول الله asi gaa baabnummaanu bakkii naa katabii je yaa rasuula rabbi فقال اكتبوا لأبي فلان rasuulli keenya katabuu ni beeytanii mi abaluuf katabaa jee فقال رجل من قريش namnichi Quraysh irraa ta'e tokko ni jedhe إلا الإذخر qoree fi mukkeen siitis tokkollee ni muraman jenne إلا الإذخر je citaa Sheekh Husseen male yaa rasuula je amma exception akka irraa baasu istisnaa irraa akka baasu yaa rasuulallahi je maaliifoo فإنا نجعله في بيوتنا citaa urgaa'u tokko ni beeytanii minu citaa Sheekh Husseen jennaan ganaannaa keenyatti فإنا نجعله isani goona citaa sun في بيوتنا mana keenya keessaa fi وقبورنا qabrii teenya keessatti isini goona masgida keessa illee duufa dur gaafa keenya yeroo dheertuu dura ama 50 faa 55 faa dura masgida keessaas isa afan wanni khalimaa fi wanni kanaatu hin jiru tokko tokko kaseelina qabu magaalaa faa taate malee قال النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni jedhe إلا الإذخر citaa Sheekh Husseen malee isa muruun ni danda'ama jechuun akka keessatti. عن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس رضي الله قال لما اشتد بالنبي صلى الله عليه وسلم وجعه نبي توغو جبات dhukkubni isaa laalaan waggaatti jabeesse fayyaan qabu dhukkuba keessatti du'e sun صلى الله عليه وسلم قال ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا waan irra kataman fidaa katabbiin isinii katabaa ka wasiyyaati jechuudha. لا تضلوا بعده eegasanii booda ka isin hin jallanne. فقال عمر رضي الله عنه عمر ni jedhe إن النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii غلبه الوجع akkaani dhukkubsachaa jira. وعندنا كتاب الله تعالى قرآن qabna nuti kitaaba rabbii حسبنا nugeha dhiisaadhaa kan hin katabne hin katabin jee Umar. Mawqifa jajjabaa hedduu qabannini فاختلفوا wal dhaban gariin haa lakki ni katabnaa irraa katabna haa nu himu Umar lakki waa takka illee tuunaa jabnu quraanii ni jira. وكثر اللغط gootini heddummaatte فقال nabiyyiin ni jedhe قوموا عني narraa haa ولا ينبغي عندي التنازع hin barbaadamuu je ana biratti wal moromuun deemaa narraa jeen. باب العلم والعظة بالليل baaba barsiisuu fi gorsuudha halkanitti halkan kana nu ibsa. عن أم سلمة رضي الله عنها أم سلمة راني odeeffame rabbi irraa jaalatu قالت ni jette استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم نبي rabbii ni dammaqe jette ذات ليلة galgala tokko فقال ni jedhe سبحان الله سبحان الله jedhe maada qulqullummaa qulqullaa'u jedhe rabbiin nin qulqullee isaa ماذا أنزل الليلة arra maalumaaf buufame jedhe من الفتن fitinaarraa maalumaaf buufame jedhe وماذا فتح maaltu baname jedhe من الخزائن khaznaalee adda addaarraa dibbii adda addaatirraa أيقظوا dammaysaa صواحب الحجر haadha manneenii dammaysaa jedhe dubartiis dammaysaa فرب كاسية hedduu ta uffattuu taate في الدنيا addunyaa irratti عارية في الآخرة aakiratti ta qullaa taatee jira. Ma'anaan isiidha ta addunyaa tana irratti huccuu isiin satriin jaamtu huccuu haphii qaama sii mul'iftu yookaan furduma taatee figara isiidha eessaa dhooqaa eessaa as bahaa ta'e mul'iftu. Takkaa'uta qaamni isii keessaa mul'atu ta uffattu guyyaa qiyaamaadhaa sawaabarraa qulla taate jechuudha ta'a. Takkaa'uu waan isiin asitti ibsattarteen uffatiniin achittis qullaa rabbiin isii godhee isii qaanjeessaa. Lameen ittuma naanni taate jedha.